Qissaa ajaa'ibaa tokko. Ambaasii dowlaa Usmaaniyyootaa san dur taarika dhageessanii, dowlaa Usmaaniyyootaa san ambaasii isaatu biyya Ingiliz jira. Warra siyaasaadhaa gurguddaa wajji jira. Kana tokko ka Ingiliz kun, sa isin warri bahaa kun, warri biyya Arabaa kun, dubartii tana ilaa yoom akkana mana ukkaamsitanii? Dubartii mana ukkaamsitan, aalamarraa baaftan, ilaa yoom rakkoo tana akkanatti itti fuftanii jennaan, ambaasiin Usmaaniyyootaa kun nama faxina wayiiti duba. Maaliif hulaarraa hin banne? Dubartiin tun haa gad oriituu, mana waan barbaadde hunda haa gootu. Maa dubartii tana azaa gootanii manatti marsitan jennaan, maal jeen? Bar dubartiin teenya jaarsa ufii malee nama agarte hundarraa dhaluun feetu, tanaaf manatti diddee jeen. Masii galee namtichi kun akka ajaa'ibaa, namtichi isaan kun namtichi qaanfatee ufumarraa use jedha. Nama argan hundarraa horaa deemuu waan hin feeneef, saniif akkana qorrifatanii jeen, jaarsa ofii qofarraa dawuu fedhanii. Kabajaa tana eeguu nu barbaachisa. Wanni dubartii irratti dirqama ammas, bakka shakkii hin dhaabbatin, bakka itti shakkaman hin dhaabbatin. Nama shakkamaa wajjin deemin, nama shakkamaan saahibiin, bakka yoo itti mul'atte itti shakkamtullee hin dhaabbatin. Irraa of eegde. Irra hamaan bakka magaalaadha jedhanii. Magaalaan tun yaa'ii isiin qabdu rabbumaa beeka. Bakka gabayaa jedhan tana. Bakkitti takka tana haajaa yoo gabaate, haajaa tee bayii gale. Dubartiin takka hogga mana siitii baate, sheeyxaanni taakkoo jala kaayee ol fuudha jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Ol dhiibaa bar, ta gabaabbattellee ol dhiibatu. Kanuma kalaami badiidhaaf isii saaxilaa jaa, badiif saaxil isii baasa. Kanaafuu haajaa baatee haa gartu. Dubartii wallaajaa harraajaa jedhanii jirti. Atawaadhu qajeellotti. Amala ofitti hin godhinaa dubra kiyya. Mana haadhaa fi abbaa keessan yeroo barnootaa deemtan baradhaa. Barnoota hogga galtan gandarra deemuuf hin barsiisinaa. Nama jala deemee hogga heerumanillee wanni kun nama hojii heerumatu. Miskiina wallaahi. Namtichi ati itti heerumte immoo akka haadha teetii siin ta'utu. Wallaaja harraajaa jedhaniin dubartii seentuu baatuu jechuudha. Mixaaxuma oowwaadhaan gad taa'uu hin dandeessu mana. Namuma mixaaxa oowwaa jala kaa'e. Ee miskiina wallaahi. Amalli kun yoo isin wajji guddate, dubra kanatti naasa'u jira, sila haawwan kiyya imaama dhawanii jiranii. Kara akka ta'etu dhawan isaanii. Ijoollee. Akka nama mixaaxa oowwaa jala kaa'ee manuma gad taa'uu tan dandeenye. Waliin deemu, ba'u, deemu. Haajaan qabatamaan akkasii isin jirtu. Kun barbaachisaa miti. Waqarna fi buyuutikunna walaa tabarrajna tabarruja aljaahiliyyati al'uulaa. Haajadhaaf magaalaa ni dhayna, waan haajamne haajaa baana, mana deebina. Deemsa manaa gabbaane kana deemsa maal jedhaniini, sa'aa fixuudha. Deemsa inninuu akkaatummaan isaatu waan biroo nama agarsiisu. Kan akkana inni biraa kanarra olii gad of eeguu nama barbaachisa. Yoggaa manaa baatu dubartiin takka adaba islaamaa eeggatuu qabdi, waan urgaa'u dibattee manaa bahuu hin qabdu. Hedduu kuffaarri shittoo irraa itti qaalii jedhan Dubaay irraa fidanii kana wakkalaame, yeroo waan san ufi godhan, yeroo alaa gabbayan dubartii kuffaaraati. Yoo waa'u dubartii shari'aa Nabi Muhammaditti hin amaniini. Wanni urgaa'u bakka tolfameef qaba. Ni beeytan, beekaa akkana godhatan. Bakka qaba. Garii yeroo qaballee. Namuma miskiina ala jiru kanaa wareersuuf, miskiina wallaahi. Waan urga waan biroollee dhabu, waan urgaa'u san fuularra baasanii akka wareeru godhuuf. Maaliif akkana dalayna? Maaliif miskiinticha san akkas godha? Haa dalagu namtichi sun, haa dalagatu nagaan. Maa hiraarsan itti dhaqanii bakka waa bitanitti? Nagaan taa'ee waa gurgurataa jira. Maaliif qalbii isaa rarraasanii jee? Waa urgeeffatanii axira godhatanii manaa bahuun shari'aa islaamatti dhoorka. Hattaa masgiidumalleetu. Masgiidalleetu. Masgiidni yeroo garii waan abbaan soban ta'ee baraan ni beekaa bara. Ijoollee abbaan taraawiha jirti je'ee eegu. Ta isiin ammoo hijaaba feestaala keessee bakka tana jirtu, nu bakka akkanaa tana. Gandi kun bara ala kanaan bakka namni hundi dhufu ni beektaami. Bakka akkanaa turteetu moggaa assalaamu alaikum jedhan. Fiigaa dhufteetuma mana seenti. Ah, aboo taraawinni har'aa numa nama dadhabsiise. Ee miskiina yaa haadha tana ee miskiina. Ee miskiina. Baroowwi nu fixee nutti dheeresse boo mucaan sun fanni dheeresse. Aboo ka boodarraa sun ni dheeresse jedhe. Rakaa tokko hin salaanne bee. Nama gowwoomsitan barbaadaa. Miskiina tana gowwoomsa haadha fi abbaa kana miskiina intaltiyya salaata tokko akkatiin gootu taraawiha taraawihuma isiin salaat. Miskiina walla yaa ijoollee wal sossobiina wal sossobaat ulaa'ika hum badiisaati. Bara waan arganiif jira manaa masee ta'eeti. Bara waan argani maa bara waanuman beekuun maa bara waan hin jirre malee godhani maa uslaa. Tanallee ni beeynaa nu beekaa. Unuma usne malee ni beeynaa waa heddu beeynallee xiqqoo nu beekaa bee. Hogga san xiqqoo wal kabajuun ni mala. Dubartiin waa urgeeyfattee manaa ba'uu hin qabdu. Hijaabni wanni godhameef ufiin sattaruuf, satriif, kabajaaf, ulfinaaf. Ayyumaa imra'atin intaluma fedhee haa ta'u waan urgaawu godhattee ummata dhiiraa dura baate shurufkaa san isaan garsiisuuf. Bar wanni godhan amma nama garsiisuuf godhamaa beeka. Haajaf hin seenati. Nama garsiisuufi ka godhamu amma. Zamana waa garsiisan mudanne. Namni waa garii dhoyfatu zamana dirree baasan mudan. Yoo suuraan takka xiqqoo sii bareeddee sii baate dirqama Facebook irra kaa'uu qabda suuraa sana. Akkasii bar aalama kashfii jechuudha. Ilmoo har'a deeyse dirqama Facebook irra kaa'uu qabda mucaa siidha. Mee mucaan kee kun dhalatu duniyaan maal maal isii godha maal irra kaatti duniyaan mee? Ati dhaluu ati da'uu kee maal gooti duniyaan mee? Mucaa amma garaa gabbu har'a ilmoon naa dhalate jedhanii Facebookuma irra garra nuti duuba. Baga Rabbi nagaan sii kenne hin jenne ofumarraa usne duuba. Kana garaa ee miskiina. Baga Rabbi nagaan sii kenne hin jenne numa jallifne afaan wallaalee namni ilmoonuma guddifata. Har'an da'ee je'ee Facebook irra kaa'u. Gurbaan doofaan kunis har'a ilmoon naa dhalate dubraan naa dhalate jedhee kaawu inni kunis isaa fi jaartii tokkuma wal wal isaan hundinuu. Zamana waan qaban hunda qilleensarra kaayan zamana san keessa jirra duuba. Hedduu hamaadha beeku. Wanni durri silaa nuti dhoysinu kabaja jennu hundi saaxil baate. Intalti akkasitti waan urgaawu godhattee dhiira dura baate foolee san shurufkaa san agarsiisuudhaf Nabiin maal jee sallallahu aleyhi wa sallam zinaa gootee ja'amtii jeetu fahiya zaaniyatun fahiya zaaniya maaliif waan kanaatu muqaddimaa badiiti duuba wanni ni'imaa Rabbi namaa kenne uffatanii itti fayyadata namni. Ni'imaa Rabbi namaa kenne nama agarsiisuu. Rifeensa bareedaa Rabbi namaa kenne. Rifeensa bareedaa kana ukkaamsitee deemtaani ah way silaa kiyyatee akkana waa kalaami. Ee shuuf laa sheeyxaantiti. Sheeyxaantiti. Hoggaa dubrii keenya ijoollee haakima geessu. Yoo haa'uun bakka kittibaat jedhan. Bakka dirqii waliin nama fiddu dubruma qofaa jira. Yoggaa niqaaba ah Sayidaa ni bareeda fuulli kee maaliif uwwiftee deemta? Ee miskiin oduu akka silaa kiyya ta'e jedhe. Nin dhaadheessa jechuu qilleensa irratti. Dhaadheessiif sii kennee Rabbiin. Warri kun ka oollaa keenya jiru. Hogguma ganama manaa ba'uu daawwitii dura hoggu 50 dhaabbatee niyyaan inni innamal a'maalu binniyyaati manaa ittiin bahe akka dhiirti isaan lakkaftu barbaadee manaa dhufe duuba. Akkasi beek waan gaariin seeyin. Yoo lakkafamuu dhabe galee min godalabbiny nam tokko nan dubbifne maaltu natti hanqate jedhanii deebi'anii daawwitiin laalan ammas maaltu narraa hanqate nam tokko odoo nan lakkafiniin galee lakkafamuu qabda. Ee miskiina wallaahi. Tana amma silixaaneen teessa tana nuti irraa qaraanu. Akkamitti odoo namni hin dubbisin galee lolanii balaa buusanii taa'an firraa duuba. Borus ni bayan ammas. Umrilee Rabbi isaan hin milkeessin. Xawaafanii haa galani. Namallee Rabbi isaan haa dhoorku. Namni hogga uf rakisheet ni rakishoom. Rabbiin qaalii godhee isin uume. Qaalummina san rakisheet. Namni baatirii ibsee maal barbaadaa jira beektaa? Mee si himuu waan barbaadaa jiran dhiirti. Ani bar nama guddisuu bar dargaggeessan guddisa nama leenjisu nama qaraa'isu bar. Irra yaadni guddaan dargaggeessaa ufillee fashalaa haa ta'u intala kabajaa qabdu barbaada. Waan si ajaa'ibsu. Ufiifuu bakka isaa namaan teetifuu zeeroo jirta. Dura ufii zeeroo tanarraa ol siqi. Dura teetii bakka kufte irraa ka'i. San booda nama nagayaa barbaadi malee akkana zeeroo kanaan. Maal barbaaddaa jaan. Naman qaraa isaa beeka. Naman guddisaa beeka. Kabajaa qabdan. Baatiriin isin barbaadamaa jira. Barbaadamaa jirtan. Namni barbaadamaa jiru yoo karatti nama afaan dhufe garuu garaabi. Isumaa asiin gad fiigu garti akka garaa qabne a'uuzu billah. Aboota na Rabbi nagaa haa godhu maayita. Aboota dogoggoreetiin ka'e Rabbumaan na baasi jedha. Qaalawaa ta'a. Anaa baay'ilama isinii seena. Yoo mana cufattanii amata 5 teessan nama jalaan baatan isinii dhufu jiran barbaadu jiran. Li'annuu warra bar halkanii guyyaa xaaruu jiru jira. Hin baatu jalaa. Zabana ufiin uf goggodhanii jaarsa barbaaddatan. Ee miskiina wallahi. Chaayinaan kaampaaniin takka warra jaarsa dhabe. Jaarsa maal qabanii himi duraanuu? Aayyoo guddoon isin qabdu, akkoon isin qabdu, haatin isin qabdu, jaarsa maaltu jira duraanuu? Jaarsi hin jiru. Bultii argachuu feena jennaan kaampaaniin dubartii 50 naamunaa waliif fiddee koorsii kenniteef. Akka itti dhiira harkisan, akka itti nama dubbisan koorsii itti kennanii dubartiin 50ni akkasii jaarsa al ooltee jaarsa argatte jedhan. Leenjiidhaan koorsiin kenname. Miskiina wallahi. Warri uf rakishees bultii barbaadee dhabe. Warri kabajaan taa'e bultiin manatti itti dhufte. Katabadhu naa siimaa. Kabajaa tana qabaa deemaa dhiifamallee naa godhaa. Akkasi intala takka Abi Hureyratti dhufe masgida irraa deemti. Yoggaa Abi Hureyraa bira dabartu Abi Hureyraan foolee shurufkaa axiraa arge. Yaa gabrittii Rabbii eessaa deemaa jirta? Masgida irraa deemaa jirta? Ee, masgidaan deemaa jira. Masgidumaaf akkatti urgeeffatte? Ee, masgidaaf. Akki gootu gaa ani nabii Rabbiitiin dhagaye sallallahu alaihi wasallam ka ji'u laa tuqbalu salaatun limra'atin taxayyabat, salaanni intala takka ta waan urgaa'u godhattee masgida dhaqxe salaanni isiin qeebalamu nabii ji'uun dhagaye. Deemii mana keetti deebi'i, firraa dhiqi, hanga akka nama janaabdaa dhiqatutti dhiqattutti salaanni isiin qeebalamu jedhee mana galee firraa dhiqi jeen. Masii galee yeroo bakka walgahii namaa dhufu, yeroo alatti gad baanu, yeroo magaalatti baanu kabajaa qabna nuti. Kabajaa itti deemnu qabna. Waan uffannuu fi adeemsi keenyaa fi wanni dibannuu fi wanni hundi adabaa fi naamusa eeggatu qabdi. Nabiin akki jiru sallallahu alaihi wasallam. Ayyumaa imra'atin asaabat bakuuran. Bakuuran uma beektanii? Amma warri dirqama bakuura fassaruuf barbaachisa. Kana fakkaata. Intalti bakuura tuyte. Falaa tashhad ma'anaa al-ishaa'a, salaata ishaa'ii akka nu wajjin dhufne jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Intalti bakuura, bakuurri alatti hin ba'uufi mi'a tolfameef. Ni beeyta waan tolfameef. An amma kana sharhii isinii godhuu hin danda'u dalagaa tiyyaa miti. Intalti bakuuratti fayyadat ishaa'ii akka nu wajjin dhufne jedhe salaata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kuni adaba nuti eeggatuu qabnu, walilleef himuu qabnu. Intala muslimaa takka irra dirqamni immaas allaa takhda'a bilqawli, hogga bittu, hogga kennitu, hogga fudhattu, hogga dhaamsa dabarsitu akka Rabbiin isii uume sagalee olii gad micciiran, sagalee cubbuu san kana moo kanaami sagalee cubbuu san irraa qulqullaa'uu qaba dubri islaamaa. Maal jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala? Falaa takhda'na bilqawli fayaxma'a alladhii fii qalbihi maradun waqulna qawlan ma'ruufaa. Haasawni ergaa qabaa beeki. Akka ati itti haasoytu akshiinni haasawa keetii ergaa qaba. Namtichi ati itti haasawaa jirtu al ooltuudha. Al ooltuun reefu si hime. Haasawa irraa nama beeka. Namni kun yoo itti siqan boodatti oggolchiisuun ni taha, boodatti harkatti galfachuun ni taha, haasawa keetirraa beekan. Waqulna qawlan ma'ruufaa ja'a jecha. Akkana akkanaa miti. Jecha isaa fi murtii wanni dubi laffaa haasawa micciiraadhaa deeman hin jiru. Tilifoonattis ta'u fuula fuulatti ta'us haasawni kee haasawa adii ta'uu qaba akka Rabbiin dubartii Islaamaatiin jee haasawni hamaadha. Namni amma qilleensumarra dhumu jira beeku. Dubri kun biyyaa faca'e, kun biyyatti hafe. Dargaggeessinis kun biyyaa faca'e, kun biyyatti hafe. Tuutti tun lafa dhiiftee qilleensarraan karaa baafatte. Karaa haadha fi abbaan hin beeyne du. Miskiina haadha fi abbaa. Rabbi isaan haa gargaaru du. Qilleensarraan karaan bahe du. Mucaan kun manuma kana nu wajji galee nyaata malee aalamni inni wajji haasawu aalama biroo. Intalti tun asumaa nyaattee dhuydi malee aalamni isiin qabdu aalama birooti ka wajji haasoytu. Kana keessa warri cubbuu ka sharrii al oolu sun qilleensa kanarra jiratu. Kana gaararraa gad buusantu qilleensarraa buusuu jechuudha bar. Ni beektaa maqaan maanaa isaa ni beektaa? Qilleensarraa buusuu jechuu bar. Intala qilleensarraa buusan, gurbaa qilleensarraa buusan ni beektaa? Ni beeka dubri, beekaa usa dubri. Dhugaa naafi haawwan keenya sun beekuudha kun. Kanneen kun ni beeku. Qilleensarraa daawuloot godhii gad buusanii bar namtichaa'u. Namtichaa'u qilleensarraa buusanii bar. Gaara jiraa bar namtichi. Shamarran hedduu qilleensarraa buuse namni. Wanni qilleensarraa buusan hangam takka nama wajji deemti. Ta lafatti wali wal agarreewuu afaan itti wallaallee ta qilleensarraa buusan. Asin nikaa goonee baatii takka booda tilifoonumarra wal lolanii walii kan ammas duuba. Ani hin beeku kana. Hin beeku an gowwaadha. Tilifoona irratti tilifoonumarra fuudhee tilifoonarra hiika. Akkanatti inni intala takka an bar nabi haasawaan na bira jira bar baabaa hogan haasawu gowwaan seenaa duuba. Intala takkan akkana inni kaa godhadhee yaa sheekh. Woma xiqqoo takka tilifoonumarra wal fuune, tilifoonorra wal lollee akkana jeeni nikaan kiyya sun jiraa naan ja'a bar. Kana wakkalaame. Isiinis akkas naan jetti. Akkanaan mucaa tokko rabbi waliin nu fide. Eeysatti? Akkanuma qilleensumarra wal. Dhubaan karaamaa qilleensan maraan maran hin qabu maaliin namaa godhaan? Maal godhina ciqqan? Akkana wakkalaame. Duuba yoo akkanuma oduma tilifoona walii haasofnaa boodan taate an sii wii keewu naan jee bar yaa sheekha bu'e moo ni jira. Eh ee miskiina wallah. Mee akkam abbaa kiyyaatiin godhame. Mee akkamuma abbaa kiyyaatiin godhame. Akka nama ilmoo qabutti na yaachisa. Intalti tun akkanatti sobamtee qilleensarra fashalullee hin fedhu ani. Mucaan kiyya sunilleen akkas ta'uu hin fedhu. Mucaan keenya ijoolleen sun hundi teenya. Ijoolluma teenya. Yaa dubra keenya. Jaarsa ganaa qilleensarraa buusan yoo kan al oolaa jiraattan yeroo isinit dhumaa waa qara'aa waa baradhaa jaarsa keessan ufumaaf dhufatu. Qilleensarraa buusuuf hin ifaajinaatu. Yaa dargaggeessa kana dargaggeessan naa geessitan dhaamsa. Dubra qilleensarraa buusu jirtu. Kana wakalaame. Yaa obboleessoonni qilleensarraa buusan akka isiin jirtuun beekan. Kana wakalaame. Namni afaaniin hoggaa hundi gaariidha. Yoggaa wal bira gad taa'e immoo jawweenis jawweedha, buutinis buutiidha, qeerransinis qeerransa. Akkasi beeki kana. Yoggaa haasawa duraas namni nagaya, yoggaa wal bira gad taa'e ka Rabbi duraan jawwee godhee uume jawwuma san deebi'a. Ka qeerransaati qeerransuma deebi'a. Ka buutitis buutit deebi'a. Qilleensarraa buusuun cinqamin lafa jira namni. Namni lafa jira. Mana sii dhufaa taa'i eegi. Jecha lallaafaa fokkataa nama nama kajeelchisu. Dubartii Islaamaa dirqamni siidhaa yoo haadha ilmaanii taate ilmaan tarbiyaa godhuun ilmaan guddisuun dirqama jabaadha. Namni haadha ilmaanii as keessaan dhabamu warri biroolleen dubri kun amata lamaa sadii booda ilmaan ka qabuu keessa jira duuba. Namni Rabbi ilmoo isin razzaqe ilmoo diinirra guddisaa. Dura isintu itti fayyadata, san booda ummataa itti fayyadata, Dirre Dhawaa itti fayyadata. Ilma adaba qabu, ka barnoota barate, ka kabajaa qabu, ka ganda kabaju. Ilma san hoggaa barsiifne Dirre Dhawaa itti fayyadata. Dirre Dhawaa bulcha, Dirre Dhawaa hojjata. Itoophiyaa hojjata. Afrikaa itti haajama. Ijoollee waan gurgudda irratti haa guddifnu, waan kabajaa qabu irratti. Haadha laaftuu hin ta'in haadha. Haadha mana taaloo dhayxee mucaasii suuraa achirra laalte kun akka kanatti naa muriif jettu. Ee miskiina wallah. Silaa dhaluu baatte nama horuu hedduu qabna. Haati kana osoo horuu baatteen fedhaan duuba. Isiinuu ganaa ta guddisanii ilmoo maal naa guddiftu. Irra deebi'utti haajamu. Kunoo laal akka kanatti naa muriif jennu. Mucaa nagayaa xiqqaa kana. Akkasi mataa jala qaltee harka qabdee deemtin ammas. Akka nama ajaa'ibummaas mabsuuxi irraa isiin. Akka iida faa akkas gooti. Iida faa laal ijoollee na kijibsi iida mina kijibsi. Harka fiitin ilmoo gara biroo oofte. Ilmoo teenya jaalala Rabbi irra guddifna, jaalala Qur'aana irra guddifna, jaalala Nabii Muhammad irra guddifna. Jaalala artistoota irratti himi. Jaalala warra fiilima dalagu irratti himi. Jaalala tana irratti himi ka guddifnu. Jaalala warra kubbaa taphatuuti himi. Mucaan kiyya maarroodha deeggara san jaalata jedhanii ee miskiina wallahi. Mucaa maal qabda? Qaata kennitee bar mucaa maquma nyaachisu ati bar wanni qabdu nyaachisu. Mucaan ammoo qaata kennamee bar. Sumaa kennee bar. Ka warra ati biratti dhaadheessitee sani mucaan. Ijoolleen wama haati bira dhaadheessiteetu bira jabduudha. Ijoollee jaalala sahaabarra guddifna malee, jaalala diinirra guddifna malee, jaalala wallistootaa, jaalala walliftuudha, jaalala diraamaadha. Kolkoloo. Hin horin. Yoo kana goote hin horin. Hin dhalin, dhiisi. Nama nu dhalu Oromoon hedduu qabdi. Kolkoloo. Haa horanii ka biroo. Hin horin ati. Horuu hin taatu. Teetifuu tartiiban qabdu. Hin dhalin. Yoo akkana godhuu deemte hin dhalin. Anaa si himatu. Diliin teetuu si geessi. Maata ilmoo ofirra idaata. Teetuu si geessi, sanumaan cilaawu. Maal gootaa miskiina kan ofirra idaata? Hortaa qax godhii qabi. Wanni biroo hundi rakisha. Diinii qaalii. Waan biroo ijoolleen bakka feetee agarte. Diin qaali immoo. Gaaf tokko ani biyya Austraaliyaa dhaqe. Qissaa tokko dhaga'e. Barsiiftuun ijoolleedhaan "Ati maal ta'uu feetaa?" jetteen. Akkas hin jedhini, maal ta'uu feeta waan jedhan tokko ni jiraami. "Ati maal ta'uu feetaa?" jennaan, kun "An doktooran ta'uu fedhaa, ani injineeran ta'uu fedhaa, ani maarroon ta'uu fedhaa." Namuu jeetu mucaa tokko ka islaamaa tokko jira. Haadha jabduu manaa qaba biyya faranjiitti jiru. Ijoollee tana hoggaa rafuu deemtu qawmiin qissaa wayii itti qaraatee raffifti ijoollee dura. Kanuma kanaaf qissaa wayii himaniif, mucaan siree sarra ciise, ati kursii as kaa'attee qissaa wayii tokko himtaaf afaanuma. Oduma qissaa keessan dhaggeeffatu rafatu. Kanuma kanaaf qissaa gaa namni wama beeku hima gaa. Akkana gaa amma rakkoon asii beeka. Haati ufiifuu wallisaa kana dullootaa fi haarawa jidduu kana dhaadheessaa guddatte. Wallee dura baate hundi mana siitti olii gad kana afeeraa guddatte. Barca bocol ee miskiina wallaahi. Barca bocol kana keessa guddatte. Silaa ilmoo maal itti himti? Maal himtiif silaa? Mucaan kuni haati isaa tun qissaa Abbaa Bakrii itti himaa oolti, haati islaamaa tun ta biyya faranjii jirtu. Rabbumaan nu rakisheessee bara. Booda "Ati maal ta'uu feete?" jennaan, "An Abuu Bakrin ta'uu fedhaa" jee bara. Barsiiftuun Abii Bakri takkaan dhagee. Warra saayinstoota hayyoota faranjii silaa ta'e ni beeyti. Maali inni Abuu Bakriin kun? Abbaa Bakriiti. Abbaa Bakriin ta'uu fedha. Haadha yaamte duuba. Haadha mucaa kanaa yaamte duuba. Jarri waa barachuu fedha. Duudaadhaami. Haadha yaamanii, "Mucaan kee Abbaa Bakriin ta'uu fedha jee, Abbaa Bakriin kun maalii?" jetteen hima. Abbaa Bakrii siifin himaa, guyyaa boqannaa guyyaa akkanaa mana kiyya koottu, laaqana wajji nyaannaa jette. Mana afeertee qissaa Abbaa Bakrii jalaa kaaftee himteef duuba. Oo! Islaamoyte namittiin sun matummaan siitu. Haati ergaa jabaa ilmoo irratti godhuu dandeessi duuba. Ganda garaadaa kana qissaa kana gizee hedduun hima. Ganda garaadaa kana anaa akkana boolis mareetitti as deemu, ijoolleen dubraa xixiqqoon ama 8 dukkaana irraa waa bituu oruutu anumaa walitti futtugu jenne. Dubri tun mataa qullaa yaati, dubri xixiqqaan tun. Dirqamallee hin qabdu haqiiqaa yoo taate. Takka yoggaan agarte huccuma sii tana ol deebiftee asirra uffatte. Ee miskiina wallaahi. Ee miskiina, akkami nama ajaa'ibsi. Silaa bakki dhoysanuu ee wallaahi. Umritti biyyoo san irraa fudhatu. Huccuma tana asirra uffatte. "Maaliif akkana gootaa?" jetteen tun wal qixaa beek. "Maa akkana goot?" jennaan, "Sheekan gartuu" jetteen, "Dantaa isaa" jetteen. Mee jarre beeti laa. Wal qixa ijoolleen sun. "Sheekan gartuu" jetteen tun, "Dantaa isaa" jetteen tun. Maal irraa beekte amma kana? Haadhaatu, haadha danteetu miciyyoo tana duuba mana jiratu. Dantaa isaa tamma jettu tana duuba. Tanas haadha sattaradhaa guyyuu jettu duuba jiratu. Ilmoon haadha abbaa fakkaattii beeku. Wallaahi silaa haati iyyaalloon odoo ilmoo horuu baatteen fedha duuba. Ufillee baddee ilmoollee balleessite. Maal godhan? Duniyaa harka keen jirtu, duniyaa Rabbii akka uume. Hadaraa nama fashale wajjiin hin fashalina, qaceellotti uf eegaatu. Madrasaa keessatti gaaf tokko gaafii dhiyeessanii, Roowdatul Atfaal jedhanii, oolmaa daa'immanii, "Ati maal yaaddaa, maal ta'uu feetaa?" jedhanii mucaa tokko wayita gaafatan, "Ani nama kubbaa taphatun ta'uu fedhaa" jee tokko. Gaafuma san nama biroo dabarsanii mucaa biroo gaafa ati maal ta'u an sahaaban ta'uu fedhaa jee. Ergaan tun ergaa eenyuti? Ijoolleen tun amma deebisaa kana asitti tolchite amma ofiif tolchite. Maal jettan? Ammoo tolchite ijoolleen deebisaa kana. A'aa barnoota duubaa qabdu ka haadha fi abbaa sanirraayi deebisaa kennite. Sahaabaa isa bira qaali, haadha bira qaaleessi. Qur'aana bira qaali, haadha bira qaaleessi. Mooraa tiyya dhufee namni tokko mucaa kiyya xiqqaa irraa xiqqaati. Ammaa amatuma jaha. Ati doktora taataa jeen. A'aa an doktora hin ta'u jee. An sheekan ta'a jee. Wallee anuma laaleensa. Gara an doktora hin ta'u jeen. An sheekan ta'a. Miskiina wallaahi. Maaltu mucaa san keessaa dubbate anillee sheeka ta'e takkaan jenneeni kana kalaami. Laali ilmoon tun ilmoon haadha fakkaatte. Ilmoon abba fakkaatte. Waa garii jazaa teenya oomishaa jirra du. Ashaaraa fokkattuu ilmoorra keenye umrii imimmaan ciqilee rigannitu. Ashaaraa fokkattuu ilmoo akka malee guddifne ciqileedhaan riganne imimmaan. Imimmaan bar silaa qubumaan rigataniimi. Gariin hujii teenya waan nuti hojjenne du. Inshallah hedduun isin dheeradhellee dheeradhullee ree an dhaabbatutti jira isin taa'u jirtanii. Kanuma kanaan odoo kaba'atu hin dadhabne kaba'atamu dadhabaa jaan zamana garii akkasii jira. Rabbi barakaa isin haa taasisu. Ani wanni Dirre Dhawarraa fedhu shamarran Dirre Dhawaa shamarran da'waa godhu ka barnootattis jabaa ka da'wattis jabaa isin kana keessaa barbaadaan duuba. Arguun barbaada. Dirreen Dhawaa burqaa amantiiti, burqaa hijaaba kanaati duuba. Hijaaba amma uffattan kana eenyu Itoophiyaa raabsanii beeytanii? Hin beeytan gaafa san ni hin dhalanne isin duuba. Amata 25, 26, 27 eessa jira dubri kun? Hin jiru kun. Yoo jiraatillee daa'ima haati amma harma afaan keessu yoo ta'e malee. Hijaaba kana gaafa dura ganda kana fin. Dubri keenya dubra maal waa qabnaami? Jaartiin teenya qafiira dheyxee Taayiwaan dheyxee odoon tumamne hin galtu duuba. Osoo hin dhawamne. Haati Ammaar qafiira dheyxee guyyuu dhawamtee galti. Guyyuu dhawanii hokkolaa galti gaafa garii. Sababaan maali ni beektaa? Hijaaba kana. Eessaa korronye nuti? Gaafa mootummaan Dargii diigamee keellan hundi walitti diigamee biyya Somaalee tanarraa shamarran hijaaba qaban Dirre Dhawaa kanatti ol faca'an. Akkasi beekaa? Yeroo dubartii da'awaa goonu hijaaba kana achirraa korronyee taraa duraatiif masgida Bilaal ka amma jiru kun xiqqaa tokkootu hulaa bira ture. Namoonni manguddoon namni gaafa san jiru beekuu mala. Masgida xiqqishaa tokko jira. Masgida xiqqaa kana keessatti dubartii hedduu walitti qabnee da'awaa goonee achumaan Taayiwaan dhaqanii hijaaba bitatan. Hijaaba Itoophiyaa kun isin biraa ba'e. Yoo isin biratti fashale bakka hundatti ni fashala. Hijaaba shan hodhineet Finfinnee Shogolee naamunaaf hijaaba shan asitti tolchisiifne achi geessine. Shaashii malee wanni takka hin jirtu. Katabinaa siimaa kana. Namni yoo an eessan jira biyyin an jiru tun biyya tamii gaheen tiyya maalii yoo wallaale biyyaan nama wajji kufaa beeka. Ulfinni bareedaan amma biyya wal gahe kun isin biraa bahe. Haawwan keessan biraa bahe. Deebitanii wanni kun akka hin diigamne. Dubartiin fakkeenya taatu da'waa keetti, iimaana keessa fakkeenya taatu, Dirre Dhawa irraa argamte jechuun Itoophiyaa birootis ni argamti. Dirre Dhawa magaalaa laaftuun siin. Magaalaa nama dhadhabamtee harki qaqal'annaan bakka laaftuun siin. Bakka ijoodha. Kanarra naa jabaadhaa inshaa Allah. Rabbi isin haa gargaaru. Soomanallee haa ta'u yeroo kana keessatti isinii wajji wal arguuf ani hedduun gammadaadha. Yeroo hedduu haalli kun naa mijaa'uu dhabee baayilamuma faa qabdanii nama yaamtan. Namni sagantaa dheertuu qabatu. Isin ammoo torbaan as deemu kana keessa muhaadaraa takka qabannee gizee lama sadii akkas naan jedhan. Torbaan saniimi katti aanu sadaffallee an duruun qabamee jira. Saniif isin wajji arguu hin dandeenye har'a ammoo baayilamaan malee laaftumatti wajji wal arguuf hedduun gammada. Galatooma Rabbi isin haa tiisu isinillee haa kabaju diinii fi duniyaallee warra kabajame Rabbi isin haa taasisu. Balaa lafa guutte fi yaa'ii fi sharrii lafa guutte tana jalaa Rabbi isin haa baasu. Warra diinsa irratti tiifatee kabajaa irratti tiifatee naamusa isa irratti tiifatee duniyaa irratti kabajaan jiraate. Guyyaa fuula Rabbillee kabajaan koo Rabbi isin haa taasisu. Jazaakumullahu khayran. Wassalaamu alaikum warahmatullahi.